wayyaare. Kilaashii koo qalloo wanta lafa kaa'eef abdii keessan ture. Wayyaare. Ingatee immoo haa ta'u. Ani irbuu keessan baadha. Imaanaa keessan nan baadha. Wayya dawwaa. Wayya dawwaa. Wayya dawwaa. Yaada tamtaa dawwaa. Seenaan dagatamne taate. Gaafa fardeen Oromoo Xaaliyaan irra yaate. Bara bubbeen gootummaa mukkeeniif tulluu raase. Bara eeboof gaachanni kilaashii biyyaa baase. Yaada tamtaa dawwaa. Seenaan dagatamne taate. Maal godhu garuu? Maal godhu garuu? Maal godhu garuu? Yaa sun baay'uma nama aarsiti. Isa lolee injifatee diisee isa gola taa'ee faarsiti. Mootummaa kan koo diistee kan gandaa labsiti. Ani garuu gurra abbaa kootii hin nyaadhu dhugaa dabsuufis immoo hin kaadhu. Ani in sirbuun jeekaru goota Oromoof malee. Ani in sirbuun jeekaru balaa Zallaqaaf malee. Ani sirbuun jeekaru abta Goorgis dinagdeef malee. Ani sirbuun jeekaru gara suuqoofan malee. Ani sirbuun jeekaru gabayyoo koofan malee. Ani sirbuun jeekaru abbichuu koofan malee. Ani sirbuun jeekaru balaa Zallaqaaf malee. Ani sirbuun jeekaru gootota dawwaaf malee. Warra lola Xaaliyaanii injifannoon gali. Isaaniif guyyaa gaafa sanaa gaafa jagnii fi lugni addanuuf beesan gaaf sana Musolooniin dhufee Musolooniin Xaaliyaanichi dubbii maal fidduutiin dhudhee ol bee of tuulummaa isaatiin dhuutti kalee. Bishaan nu gaafatteem. Bishaan hin yaafatteem. Lakkii nun tuqnaa jennaan duufa warraaqxee. Nutti kiyyaafattee jagnaa waan qaqqaalii meeqa lubbuu galaafatte. Yaa saba akki isiniif taane bakki isiniif geenye tabbi isiniif baane dagachuudhaa maltu. Dagachuudhaa maltu. Garuu gaarreen hambaa laangee fi gaarri ashantee waa'ee keenya hin dagatu. Dhugaa waaqaa, dhugaa lafaa, adawwaan nu galee waa'ee keenya hin dagatu. Ani gurraachichi akka bakakkaa kan dubbii baaddaaf bakka laanne takkaa wajaa giraarraasee wajagee albaasee Xaaliyaanii xiichee adii morma mureen maaloo ishii jechisiise. Harka kennadhu jedhe nugus. Harka kennadhu jedhe baandan. Lallabanii lallabsiisanii anaani Xaaliyaanitti duuluu yaadiisu jedhan. Akkamitti dhiisu? Asittis achittis ibidda boba'a. Yookaan waliin lolla gola dokottanii koottaa gadi ba'a. Anaani taayii dhiisii kannaan jetta na badannan teessisa. Ija kiyyaan osoo argu biyya koo nan dhaalchisa. Gaaf sana
loleen koo tulluurran qaariyee fardeen koo imimsee tulluurran qaariyee loltuun koo immoo kaaba kibbaa iyyee imimsee ani gurraachichi akka bakka xaaliyaanii irra dhaabbaddeeni salphiseen biyyaa baase salphiseen biyyaa baase garuu immoo marfii ishiin dangarsiisan yooman argee beeka. Rasaasa marfii saba keenyatti fixan yooman argee beeka. Gaaza summaa aayyoo fi abboo keenyatti fixan yooman argee beeka. Wayi silaa osoo beeke lubbuu jagna meeqan du'arraa oolcha ture. Abadan hin baqatu. Dheessee gurra abbaa kootiin nyaatu. Yaa baqatu inni bare inni marfii argee dheessee abarrare yaa geelummoo galee ageeraru akkuma bare ani garuu hin baqatu dheessee gurra abbaa kootiin nyaatu ilaa yaa baqatu inni hin baqatinaa dheessitanii gurra abbaa keessanii hin nyaatinaa abbaan koo baqatee hin beeku qomoon koo baqatee hin beeku kanaafuu lola qalaa